Har ka fune kam jirtu ka bajam tota forrofto ta channel dare show nagan ko ka baja ba ka jirta marati sina gaujicha e gangu yarra kanas video bareda kan fa yakenya jinol ka batufi kawai dukuba asmi barsisu kutala mafasa mata dure yali dukuba asmi fugodamu mali kan jedufi dukumni asmi namara namatti darbu danda jedu irratti kope fadde sini fudufen jira namot ni channel dare show faratatan ba ga nagan uftan sinin jecha dare show subscribe like if share gochun na deggara na jajjabe sani sinin jeda Yalin dukuba asmi fugodamu mali. Qoricci dukuba asmi hunde rafa yisu haga matti kanin argamne taus dukubichatu achufi akkan mattin dabmag negochun garuni dandama. Qoricciotni malletto le asmi tuatan kan yero dirafi gababa gusote dutu jirum. Qoricciotni dukuba kanaf kenaman kunnen akkata cimna dukubicha namni yala musun qabu irratti hundaudan adda adda kantani fi walitti fufin sawukin yero dukubni kun namatti kau qofa kan fudata man ta'u malu. Qoricciota mana yala ra dukuba kanaf kenaman halan fudachun dukuba kanatu achun ni dandama. Qoricciota kana biratti namni dukuba kanan qabame wantota isatti yokin isheti kakachisan yo beke yokin yo bekte wantota sana hambisu yokin irrafagachun barbaachisaada fakkeenyaaf yo qilleensa qorraa jibbata'e afaan ofiitti marata godhatani deemuun hedduu nama gargaara waan namatti kaasu yokin dammaqsu beekanii irraa ofiigun salphaa miti carraa qoricha cimaa fudhachuufi hospitaala ciisuu irraa dhukkubsataa kana kan baraaru waan ta'eef fida yoo tamboo kan aarsan ta'e dhiisuu akkasumas namoota tamboo aarsan irraa fagaachuunis barbaachisaadha namootni tokko tokko garuu maaltu akka isaanitti kaasu waan hin beekneef maal irraa fagaachuu akka qaban beekuun isaan rakkisa dhukkubni asmii namarraa namatti darbuu danda'a haasa keessatti yeroo tokko tokko asmiin namarraa namatti qufaadhaan ni darba jedhame yaadama yaadi kun guutummaan guutuutti dogoggora yoo ta'u asmiin dhukkubsataa tokkorraa kan biraatti karaa kamiinuu darbuun danda'u hidda dhigaatiin yookiin jeneetiksiidhaan garuu hamma xiqqoo maatii irraa dhalatti darbuu danda'a kana jechuun garuu yoo abbaa fi haati asmii qabaatan mucaan dhalatu sun dirqamanii qabaata jechuu osoo hin taane warra kaan irra caalaa carraan dhukkuba kanaan qabamuu isaa yookiin ishee ol ka'aadha jechuudha. Egaan qophiin ani guyyaa har'aaf waa'ee dhukkuba asmii irratti mata duree yaaliin dhukkuba asmiif godhamu maali jedhuu fi akkasumas dhukkubni asmii namarraa namatti darbuu danda'a jedhu irratti qopheessee isiniif dhiyeesse kan hangamaa ture. Qophiin ani waa'ee dhukkuba asmii irratti kutaa lamaan wal duraa duubaan qopheessee isiniif qoodee kana fakkaata ture. Qophii biraa fi mata duree haaraan hanga walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jechaa chaanaalii daree show sabiskiraayib laayikii fi sheer gochuun akkasumas yaadaaf gaaffii qabdan immoo koomentii irratti naaf barreessuun deeggarsi keessan na waliin yaa turuun isiniin jedha.